nama tokkotu mana qorichaatti dhiiftee dhufte du'aaf jireenya gidduu jira namni kun ammayyuu sodaataa jiru warri biratti hafan utuun si ta'e iyyeen dhufa milikitaan dhufte as keessarta lubbuu mana qorichaatti dhiiftee addaa dhufte kalee ishee tokkotu keessaa bade isa miinyaa jedhanii ati walii isaa iyyuu hin beektu isaan takka jedhaa ani mucaan koo kalee miicanii na jalaa du'urra zawduu bira naqattee fiiddee dhufte akimiin amma yerootti gadi baatu amma laaleetu kalee fayyaa keessatti argeera akimotatu ifa manaa godhii dogoggora tokko godhan jalqaba ani isaan biran jiru tuubboo cufameedhan baqasanii immoo sinattidha tuubboon isaan cufameedhan Rasakia. Amma jaarsi eessuma keedha. Ofumaan taa'ee ciisee haasa'a. Homa inni dubbisa. Waan haasa'u hin beeku. Bor mana qorichaati fayyaa galee torban irraa fiddee dhufu. Waaqayyo jira jedha. Namichi moggaa teessuun lafaa ol ka'i. Dafii kottu waan baattu baadhuuti. Ani sin argini amman si arge ambar. Nami isaa wajjin dhuftees kottu. Baadhu mal bay maal keeda eessaa dhuftan walii soorraa dhuftan sadan keessa wal duukaadha ati maal saati soddaadhaan soddaa keedha wal beennaa kanaan dura yoom na argitan hin beennu wal argina hin beennu miidiyaa irratti na argitu media ratin argina guyyaa tokko illee anas dhufeera biraazarii kopaanan dhufe mucaan sammoo akkana harka keessan ol kaasa mucaan kun miilla isaan deemee arraba isaan dubbatee tajaajilaa ta'a haleluuyaa nama lamaaf dibati ta'eera maalati gogaan kun si dibeera Abba Abiye inni kuni inni kaan mana barumsaa oola inni kun marmaratee mana oola miti haa ciisaa oola miti marmaratee ijoolleen mana barumsaa oolti ijoolleen mo'aalee baratti ijoolleen hin taphatti inni kun mana dhaatti gale nagalalaakiina riskee ol beenda laveejii kiraadiyas harraba sana se milla saatiin deemina tajaajila jira Yesuus hiikeera bus yes ilille pasterita hiikeera jedha Yesuus ciao hinirratin karaake malee namni mannaago rajiiraatu kakumbe malee gaarroo gannaaf jedha iddoo taa'uun jijjiirama yeroodhaaf jaalalli namaa biyyaa lafaatiin qabu sanyiidha sitta waamama iddoo taa'uun jijjiirama yeroodhaaf jaalalli namaa biyyaa lafaatiin qabu sanyiidha sitta waamama hidda dhaloota koo hundee uumama koo hidda dhaloota koo abbaa koo hundee uumama koo situna oshate jooree gandalabu jooree gandalabu harka keerraanyat himbullee magabu himbuluu magabu himbullee sagabu himbullee magabu waanan jedhee waanan dhiisu wallaale olmaa keetu baay'ee narra caale didee keessi koo hiixata kanaaf jedheen sii fidee gaala ni koo gowwaadha
hamaatti fakkaatee gaarummaan naaf ta'e. Choo haadha manaaf abbaa mana as keessa jirtu dhukkuban qabdan ilmoo barbaadu uftan mucaan dhaqeen kadhachifadhee ilmoo godhadhaate inni ufta moo bira darbu. Ribolla qotanii gadi fageessanii waa mul'ataatiin du'eera jedhanii sobduutu uffata isaa dhiigaan makee malee jirabbaan mul'ataa kennaan isaa dabalee nagaa kootati nagaa koo utuba mucaan godhatiin hoyyaa daa'imaa bittee kan dhufte as keerta. Mucaan godhanne garuu hoyyaa daa'imaa sirkeera. yaa dhuftan እዚህ ናዝሬት ነው? አዎ ናዝሬት። ኦኬ ምን እንደምትፈልጉ? ልጅ። ስንት ልጅ? እግዚአብሔር የሰጠነን። አይ ቆይ በቁጥር 6 ይሁን ታው ግን እውነት በቃ ጃጀሬ ያታው 3 ልጆች ዳኒ ወጋሜቅ ጂሽን ካልመት ድርታ no donishi da yadu anan arbi da nan jedhan no በቃ ለቱን ከሰነሳ ኡኩባትሩ kan dhukkubsattu gubbat appetaatiin kee kan si dhukkubu dhufta dargaggeessa bareedaa wayi maaliif boossa si dhukkuba maal hojiin kee saaba kanaa hojii gadhiiftee manatti galaa jirtaa waa lama murteessitee dhufte yookiin fayyoo yookiin duu minaan hin nyaattu humna si dhowwaa si dadhabsiisaa akka riyaa kee ganama lafaan kaatu paaworiin isaa si keessatti guddateera akka jedhee waan dhiyyeessa har'an si keessaa fuudhee gateera. Ameen jedhaa ayyaaka waaqayyo guddaadha jedhaa ka'i kottu ati eessaa fidde maali haati isaa eessarti baay'een gadda ijoollee meeqa qabdi kanuma lamaan hin qaba hojiin kee hoo hojiin kun dhaabbata dhuunfaa keessan hojjedha wal beennaa waliin beeknu yoomna argite wallahi malee isin hin beeku takkaa nan beektu isin hin beeku mucaan kee isheen kun sukkaara qabdi sukkaara qabdi nanii marbee gaddaafii jira baay'ee boossa ati marfee waraanuu yaaddofte daa'ima kee maalan jedha gaa'etta waraantee deebitee boossa yeroo isheen eettu wayyaa dhala koetta akkeedhi abbaan daa'ima kana keessaa fuudhee gateera. Ameen jedhaa iyyaaka daa'ima kee bilisa sii baaseera yaadda'in jedhee waaqayyoon ni jiraataan itti marmaa daa'ima keessanitti abbaa koo baattadhu kottu baadhu eessaa dhufte yaa waggaa ishee meeqa yoo amma namni cidhiin hin dhageessu yoo abiddaan guba hin dhageessu hamma dhanna isheetti du'aadha yoo millaattiidhaan bira keessee diimina elektirikiitti caallumattee teessi nervii dhanna ishee dhukkubutu du'aadha akiimitti deebifta ilaa kunoo kanaan mokkoraa jiru
kanaan mokkoraa jiru nervii ishee ho'isuudhaaf. Kana booda mucaan kuni hin iyyiti na dhukkubee jetti dhaqii mitiratte keessaa fuuta. Ciao. Kottu. Aizo. Yaa dhufte. Amma namni gaafa keessi ilaalu sobda faasin hin jedhu. Sirri. Akimiyyuu nama. Garuu kaleen keelachuu dhagaa qaba. Yes. Socho'uu hin dandeessu. Gadi jechuu hin dandeessu. Dhaabattee turuu hin dandeessu. Taa'aa turuu hin dandeessu. አይገርም ሞ አይደንቅ ሞ አይገርም ሞ አይደንቅ ሞ ምሕረቱ ያስገራሚ ለጌታዬ አይገርም ሞ አይደንቅም አይገርምም ሆይ አይደንቅም yes yoati na betti mali asimbeku dawaltes wan kanatti nimne Yeah. na ilali Aki check up of godi kale ke laman ke asokite harmi ke kasidukum harma ke didde ama kimino ya namarra ba samiti gafa nama wallan yesus garo ya ke atfaisa amen mal site harmi ke akimi manan Sinyata, sicinina, keessa deema, kaanserii ta'e, Yesuus hiikeera. Dubartii ulfa tokko argaa mucaan garaa kee keessa rakkina qaba. Diddee bu'aa dhuftee maaliif bu'aa galta abbaan kee ofa isaadha. Maal siin jette hakimiin? Abbaa warraa keessa jira. Kottu namicho. Biyyi keessanis. Anaan borraan dhufe. Innoo. Wallaggaadha. Jechuun as jiraata ture hojiidhaani. Amboo jiraatta. Ana amboon jiraadhaan ture. Inni as jiraata. As jiraata hojiidhaan. Dubartiin kun ulfa lamatu kee jira. Mucaan bukkee tokko du'eera tokko fayyaadha. Sirri. Akkasuma naan jedhan inni irratti hin hojjetu hin jedhan immoo. Tokko du'eera tokko fayyaadha. Narratti hin hojjetu abbaa dhugaa qaba waan ta'eef. Qoy. Hakimoonni rakkatan. Attamitti akka du'aa biraa baasan attamitti akka fayyaan bisa wallaala. Amma raaciin jiru mucatti lachuu ajjeesanii haadhan bisu. Kanaaf gaafatti lammata deebitee lattuu amma raaci kana sitti maleeti carqii miti baqasanii fuudhanii tokko bisee tokko kaan. Gaafa lattu deebitee dhufta. Lachuu ishee deesse hammattee. Deebitee dhufta siin jedha Yesuus. Waaqayyo jira jedha ayyaati. Jaartii mucaa baattan sun afaa kaa kuttaa. Kan eenyu baattu? Kottu. Eessaa dhuftani? Kottu. Baadhu akkasumatti. Haati isaa eessa jirti? Amma afaanii hin dubbattu. Minaan hin sochootu. Kotteen hin socho'u. Ergaa ala baateeti. Haati akka jetti. Haduutu jedhan. Haduutu jettee haati gattee galte. Ani mootii rakkadhee abbaa. Ati immoo ilmoo kodha ishee maal godheen gataa jette. Waan godhu wallaahi. Ilaala haadhati ilmoo gata. Haduutu jette. Yoo namni itti mee ankoo duuteetti itti garuu mucaa hin jirti. Mucaadhuma haata duutu jettu kanan fayyisanaan jedha Yesuus.
olkaayimma afaan hin dubbatu hod በኢየሱስም ይከራ isinimoo maaloodha ijoollee eessa Arsiidhaa dhufa. malee laaf iddanii jaartiin fira keessanii haatiin taloo hangattee daa'ima Hingattee ala deemte. daa'imni kana booda jaartiidhaaf bishaan buufti. Kanatu beeka iddoonni fuudhe enamaana godhe guboo rakkina natti guugame sanarraa fuudhe mormi maal beeka yommuu waa'ee koo na duuba deessu inni na waame jabaadha Yesuus na yellaasisu jabaadha Yesuus. Qoricha liqimsitu kiisii kee keessa keessee jirta ofii keetiin dhuftee jirta dafi ka'e kottu kottumee eessaa dhufte ati maal taate natsa maal namichi kun hin qaldiinati du'a malee fayyaa hin qabdu akka kimitti falan qabdu sukkaara qabdaa kaanseris qabda lachuusaa qaba sukkaarri kee cimaa kaanseriin kee cimaa eessaa dhufte Finfinneerraa maaliin jiraatta amma qorichumaan gargaara. beerre qorichi kee kun kan maaliiti Kan sukkaara. kan wannutti yoo Ganaa warra afaan eegaa jira siree dhabe. siree ciiftee wannoo fudhachuudhaan cararii gaafa siree ciisuu dhattuuti kayyatoon qabdu sin jedhu siree maciisuu dhatteetu kayyati kaanserii qabdu.